wanti ani miidiyaa kanarraa ilaalee hinaafu yookiin akka malee na hawwisiisu odoo isin himeen an amantan. Wansaan yoo argu nan hinaafa nan hawwas. Yoom achi nageetta yaa rabbii koo jedha dhugaa rabbii. Baxaamti. Miidiyaa kanarraa wanni mul'atu garuu waa tokko lama miti waa hedduudha. Ana garuu kan na hinaafsisu warra haadha ofii sabraayiz godhee gammachiisuu fi warra haadha isaa fuudhee bashannansiisuudha. Dhugaa rabbii. Yaa rabbii. Na daddaftee achi nageettee harmee koo akkasitti sabraayiz godheen akkasitti bashannansiisa jedha yeroo hunda jechuudha. Viidiyoo warraadha sabraayiz godhee bashannansiisuu yookiin gammachiisee isii fata godhee isii gammachiisuu yoo argu imboo wallaahi billaahi imboo baqa inni naaf akka malee naaf. Mee namni harmee qabdan haati teessan osoo lubbuun jirtu rabbiin warroota harmee teessan lubbuun hin jirre rabbiin jannatul firdawsiin isin qananiisu akkasinitti nagaamne viidiyoo akkasii yoo argitan hinaaftan akka kankoo imimmaan boottan yoo jiraattan lakkoofsa tokko barreessaa. Dhugaa rabbiin qalladaan jiru. Viidiyoo wayii argee osuma nagawumaan qalladaa taphataa jiru. Waan baay'ee laphee nama cabsuudha. Obboleettiin keenya tokko akkuma argaa jirtanii namoonni haadha keessan qabdanii mee namni qabne akka kootti inaaftuuyi. Yeroo namni haadha ofii iddoo bashannanaatiin deemu akkasuma immoo waan adda addaati sapiraayizii godhu yeroo biyya armaatiis galan haadha ofiitti galanii jettee garaa nama balleessiti. Hedduu takka garaan koo na bade. Obboleettii koo haadha kee waaqayyoon lubbuu isaanii hamaaru siif immoo jajjabina obsa siifaa kennu haadha kooyi. Ilmi namaa guyyaa dhalatu du'a. Nuti guyyaa dhalannu duuna. Maaliif dukkanaa baanis dukkanattis deebi'uun hin jirti. Araashin osuma deessee hojjettuu kan boqotu jira. Kun hundumtuu harka hojii waaqayyooti. Kanaaf obboleettii koo obsi uumamati. Waaqayyoon jajjabina siifaa kennu. Dhugaa keessa kootu natti dhagahame. Baay'een dharra'a jette. Yoo namni sapiraayizii haadha ofii godhu hedduu takkan dharra'a. Hedduu takkan inaafaa. Garuu ani hoo akkaman godhaa jette. Haadha koo obsi. Kan haadhas namarraa fudhatu waaqayyo waan ta'eef waan waaqayyo godhemu amiin jedhanii fudhachuudha. Uumamati obboleettii koo. Namni hundumtuu achumaaf teenya hundi keenya guyyaa keenya dabaree keenya eegganna malee. Haa ta'uti garuu kan akka haadha addunyaa kanarra hin jiru namatti dhagahama dhugaa keeti. Baay'ee na dhukkube obboleettii keenya kana baay'ee na dhukkube. Ijoollee haadha keessanitti yeroo haati keessan jirtu haadha keessanitti hin dabinaa. Haati keessan jabeeffadhaa. Ani dhugaa dubbachuuf yeroon biyya ormaa kana dhufuurraan yeroon biyya jiru haadha koo yoo isheen manaa deemte ani natti hin tolu. Manaa deemtee gara biraa buluu dhiisi mana keessummannatii deemtee guyyaa haga galtu sa'itti manni kun bakka cilli manatti ta'a. Guyyumti kun cilli manatti ta'a. Ani garuu biyya ormaa dhufee nan obsa seenin man obse. Akkamatti obsitanaan jechaa turte ishiin maatiriin koo jechuudha. Ani galata waaqayyoo haadha abbaanis hin jiru. Garuu sirii ittoo biyya kana dhufee waan haati ofii namaa taatu haadha ormaa biratti arganillee. Idaa nuti haadha keenya akka isaan jarri kun kabajan ittiin kabajnuu barra. Hundi keenya beekna haadha keenya akka isaan kabajan kan ittiin kabajnu. Yoo haati keenya nu argattu namoonni ifattanillee hin jirtan hin jedhu garuu hin jirtu. Tokko jechuudha. Garuu gaafa biyya ormaa baatan waa hundatu sii gala. Waa hundatu sitti dhaga'amasi waa hundatu sii galalleedha. Gaafa biyya ormaa dhuftu jechuudha. Kanaaf haadha teechan warri lubbuudhaan haati keessan jirtu obboleewwan koo hordoftoota koo warri ni jala jirtan haadha keessan jabeessaa. Haadha keessan kabkaba. Haadha keessan gammachiisuu yaada. Addunyaan
addunyaan waaqayyo gaditti wanni hundi abnii haadha keeti. Namni tokko abbaa manaa kiyya akkas jedha. Never an akka haadha addunyaa harratti argamu jiru. Haadha jechuun eenyumaanuu madaalamtu. Kanaaf obboleettiin kun baay'ee natti dhagahame. Haadha koo obsi homaamatti maal godhu ree yaa duuti waan jirtu waan ta'eef yaa waaqayyoo gadi warra du'aniifis haadholii du'aniifis rabbi waaqayyoon jannataan isaan haa qananiisu lubbuu isaanii haa maaru. Dhugaa baay'ee namatti dhagahama. Kanaaf namni haadha keessan jiraachuu haadha keessanitti hin boonina. Haadha keessan daalatti hidhettanii hin tuffatina. Jajjabeessadhaa, babbareeffadhaa, bashannansiisaa haadha keessan. Dhugaa rabbi isiniin jedha bashannansiisaa. Hedduu namatti dhagahama. Ijoollee baay'eedha warroon akkana ani miidiyaa irratti ijoollee baay'ee akka itti garaan koonaa ba'uura waaqayyoo isaan haadha jedhan hedduutu akka natti dhagahama. Maaliif eebadheen jedha baqa maaliif biyya ormaatiyyuu gaafa galtu haati ormaa ijoollee haadhuma ormaatu maasiin gootu haadha biddeelloo taatu maasiin gootu haadhuma kee daalatti ishii sii washa. Haati ormaa haadhuma ormaati. Haga fe'ellee osoo kasi jaalatu ta'e ilmoo ishee sanii wal sinqixxeessitu haati biddeenaa. Kanaaf waaqayyoon harmee keessa warra jiru ofiisiisaniif haa dheeressu nuuf haa dheeressu walumaanii warra boqotaniif immoo lubbuu isaanii jannataan haa qananiisu. Amshiraa dhokoo sitti hin dhagahamini hunduma namaati. Ijoollee baay'eedha ijoolleen akkanatti harmee keenya akkas ta'ee doohan harmee qabaadheen maattan galaa akkas jettan. Maal godhuree kaadduuti waan jiru waan ta'eef namni biyya ormaatti garuu ani gubata hin qabne hin jira jedhee yaadu. Dhugaa rabbi garuu waan hundaafuu obsa waaqayyoon nuuf haa kennu obsa nuu kenne malee waan baay'eedhaan keessi keenya madaa'ee jira jechuudha. Keessi keenya waan baay'ee baatee deema ijoollee. Gubbaa kana gaafa kofallee gubbaa kana gaafa dubbannu waa baasnee dubbannu malee waan baay'eetu biyya ormaa kanatti baqa keessi keenya gubateetu jira garuu obsa garaan kun obsine malee jechuudha. Kanaaf obboleettii koo ayizoosh homaamati kan waaqayyo jaalatee fudhate ameen jechuudha. Obboleettii koo amshir sitti dhagahame. Yoo abbaa kee qabaatte bakka haadha keetii abbaa kee jabeeffadhu. Sapiraayizii abbaa kee godhe. Abbaa kee iddoo bashannanaan deeme. Homaamati haadha koo hedduu keessa kootti na dhukkube dhugaa obboleettii kana argee ijoollee baay'eedha dhugaa warroonni akkanatti boo'an kun jechuudha. Amma mucayyoon takkas baay'ee tokko boochi dhugaa haadha sabbaallee hin qabu inni dhangala jettee boochi kan haadhallee abbaallee hin qabne hedduutu jira. Garuu maal godhure waaqayyotu nu uuma waaqayyotu nu fudhata. Isin galee waaqayyo jajjabina si haa kennu haadha koo.